Nagaa isiniif haa ta'u akkam jirtu nagaa keessanii ani jira galata rabbii gooftaan haa eebbifamu. Baga nagaa taatan hundi keessanuu gargaaramtanii eeggamtanii sa'aatiif yeroo kana geessan jechuun jaalladha. Yoo egaa ajandaan bara kana keessaa hedduu tokko dubbachuuf namatti dhugaa rabbii nama qaaneessa Kiristoosin በጣም ያስፈራል የኛ ዘመን ማለት ነው። ሁሉም ሰው ክፉ ሆኗል። እኔ እንጃ ወዴት እንደሄድን አናቅም። እግዚአብሔርን ማለት በቃ ሰው መቀየር እንደ ልብስ ክፉ መሆን ብዙ ነገር አለ አሁን ማለት ነው። በዛን ጊዜ ማለት ሰው ነው ብዬ ማሰብ እኔ እንጃ ከበደኝ እኔ ማለት ነው በራሴ በኩል ዱጋ ረቢ እና እንደዚህ ነው። amma mucaan kun jechuudha dhugaa rabbii mucaan kun miidiyaa kanarratti gaafa inni horii ta'ee intalli kun asooftee achisa oofteeti taphattu bakka jechuun nama akkanaati jedheen yaadiin beekoni jechuudha dhugaa rabbii garuu carraadha intala kan harka galchee intalli kun akka fardaa yaabbattee asii achi isaa jajji jechuudha akkuma argitan namni gaafa waan kifuu tokko hojjete waan namarratti cubbuu hojjete dhugaa milkaa'inni isaa gabaabaadha argitaniitu yoo ta'e jechuudha. Yaa mucoon inni amma faana ture mucayyoo dhaaba gaarii qabdu mucoo gaariidha. Yaa akkuma argitan namni bifa fuula laalee namni kun beekama dhugaa ilmoon namaa jechuudha. Amma boones hin beektani boones sigaaraa xuuxxii caatii qaamaa nama ijoollee dargaggeeyyii caantini faana deemaa kan turtedha daandii irratti jechuudha. Neechariin ishii hundi isaa babbadaadha. Baay'ee kan namatti ulfaatu jechuudha. Inni immoo kana tajaajilaadha nama wangeela lallabu ganaa akkas deebi'ee ganaa ara maqaa waaqaatiin ani hin beeku garuu namni maal akka ta'aa jirus naa galaa hin jiru. I don't know maal akka hin jiru dhugaa namni wangeela beeku maaf cubbuu hojjeta maaf iyyii waan kifuu hojjeta maaf dhiiga dhala namaa dhiiga boochisee akkatti waan abaarsaa hojjeta akkamitti ejja akkamitti akkas ta'u bichaa gaaffii natti ta'a. Omaa bara kana jechuun dhaabbata tajaajilaan qabu maaliif faarfataa ምናምን hin jiru 100% hunduu abidduma keessa jira dhugaa. Amma gaafa akkis laaltanii akkuma mootummaa waaqayyoo nama galuutti hanjennee uma dhaabbanna miti. Garuu ija kanaatiin gaafa laaltan namni mootummaa waaqayyoo galu jira jettanii yaaddu taanaan dogoggora guddaadha. Akka seera wangeelaatti yoo laallee akka immoo biyya lafaa kanarratti wanta ta'aa oolu waan maal akka gochaa oolu laallu namni galu jira jedhee sammuu koo keessatti iyyuu hin yaadu jechuudha. Maaliifi ani nama gaarii miti nama gaarii ofiin jechuu hin danda'u. Sababni isaas anillee garee jara kanaa keessatti argamuu hin danda'a waan ta'eef jechuudha. Yoonillee gocha akkas fokkees hojjechuu baadhee karaan ittiin balleessaa ooluu hin beeku. Arraba koo yakkuu hin danda'a, ija koo yakkuu hin danda'a, yaada qalbii koo yakkuu hin danda'a. Hin beekamu jechuudha karaa nuti waaqayyoo yakkaa oollu. Kanaafi hundi keenya bara kana keessaa hedduu tokko karaarra hin jiru dhugaa waaqa nama jibbisiisa. Maaliifi amma utoon beekin amma nama hamachuun cubbuudha. Yoo tokko dhufee maqaa namaa sitti dhayatillee itti dabalamtee nama hamachuu dandeessa. Kunu mataa isaatti cubbuudha. Gin inni hinjaa dhugaa waaqa silaa namni fuuldura dhalootaa bu'ee fuuldura dhalootaa ta'ee qajeelchuu qabu gaafa fuuldura dhalootaa ta'ee karaa dhaloonni akka babbadan godhu nama jibbisiisa. Nama jibbisiisa. Maaliif amma feete beekaa taatullee amma feete wallaalaa taatullee osuma sodaa waaqayyo qabaattee gaariidha dhugaa. Warri nu ol beekumsa qabanii biyya bulchanii addunyaa kana waaqa gaditti qoxaxaruu danda'ani haadha manaa fuudhanii daadhima isaanii jireenya gaarii haadha manaa isaanii jireenya gaarii jiraachisaa gammachiisaa ofii isaaniitti jireenya isaanii gammadaa ijoollee isaanii gammachiisaa jiraatu. Warri dakana jirru kun warri dakana waluun kurru kun immoo waanuma gatataa kunoo mayin baasne hojjenna jechuudha dhugaa waaqa. Waa'umaaf waan yeroo tokko akkasitti gannama qabaana jechisiisas hinnaan itti ilaalu jechuudha. Nama tokkotti gaafa qabamtanii namni sun jallaa yoo ta'e ganama heebbi keessan qabama akka ta'e bara. Heebba keessantu qabamaadha bakka. Maaliifi gaafa heebbi kee qabamaa ta'e nama dabaatti fidee si qabee atis cubbuu keessa seentaa namni sun cubbamaadha wajjin cubbuu laaqxa jechuudha laali. Hin cubbuun hojjedhu yoo jette iyyuu sababa nama sanaatiin cubbuu hojjetta. Akkamitti gara mootummaa waaqayyootti iyyuu galuun iyyuu deemuun iyyuu kana of fudhattee ilaalte hedduu ulfaataadha. Badii balleessaa waaqayyo baraaraati jechuun
ana birattan hin beekan. Maaliif wanta inni daangaatti godhe abboommota koo heega nama abboommii koo eegu jedhamitire abboommii waaqayyoo cabsineerree jecha ammoo mootummaa waaqayyoon gala yoo jenna ta'ee waan ilamatu jira moo waaqa isa kamidha. Abboommii koo heegaa inni jedhe suni waaqa isa kamii waaqni immoo mootummaa isaa si galchu waaqa isa kamii maa somna joomaa wal somnee of sossomna dhugaa waaqa. Innaa dhugaa baay'ee ulfaataa nama rifachiisaa ani mucaan kun nama akkanaa jedhee sammuu goote jechuun yaadullee jechuun kunoon jira miti hiree namumti bakka namni jireenya dhuunfaasaa of ta'ee jiraatu jira miti dhiirri tokko tokko amma bakka jireenya isaa dhuunfaasaatiif tattaafatee bakka itti waa tokko latti laachuu kan hin dandeenye wayii akkasumatti fakkaata jechuudha. Maaliif bara kana kan xaa'u jedhu namoota harkaan qabnedha. Namoonni harkaan qabne baay'ee jajabaatu baay'ee intine ta'u garuu namoonni jiruu qabatanii jireenya irra jiranii ol jedhanii dubartiin ilaalanii dhiironni baay'een isaanii bakka maaliif dubartiin akka nama kuffistu waan beekaniif dubartiin cubbutti akka nama gashitu waan beekaniifu bakka ittiin qabanii dhugaa baay'een isaanii jechuudha. Inna baay'ee takka nama gaddisiisa waan hundaafuu dhugaa waaqaa nama jibbisiisa. Ani natti hin tolu namni sagaagalu kun dasna hin jedhan maa abbaa fi hin taane hin jaalladhu ani dhugaa rabbii. Dasna hin jedhu maaf eenyuma waan ta'in hinde maaf haadhoo kun taane hin deeggaru gocha akkanaa godha yoo ta'e jechuudha. Maaliif hamaarratti haadhoo kee hin deeggariin gaarii irratti deeggari malee dhugaa irratti deeggari. Eenyumayyuu yoo ta'e alagaas haa ta'u firas haa ta'u maalumayyuu haa ta'u ani hin beeku ani dhugaa rabbii. Innaa asitti boonee sunis boonee immoo boonni maal jettuun sila intalittiin ikkoo waan gaariin hojjettu barijoo dhugaa waaqa. Waan gaariin hojjettu mee ilaalaa mana ishee keessa waan isheen gochaa ooltu. Wanta bakka namatti hin tolle wayii haalli isheen itti hojjettu waan nama hin gammachiisne wayii waanuma tatta'e jira jechuudha. Annatti hin tolu uffannaa ishee dhaabbiin ishee waan hundi ishee dasna hin jedhu waaqa. Gin miidiyaa kana irratti garuu namoonni intini godhatanii waan babbadaa yoo hojjetan feemasii ta'uu danda'u waan garaagaraa ta'uu danda'u jechuudha. Addunyaa kana irratti waaqayyo immoo waan qajeelaa hojjettee beekamtiin siif kenna jedha taanaan hinuma sii kenna. Fakkeenyaaf maastara Abinnat ilaala waan gaarii malee waan hamaan hojjetu. Akkatti Abashaa kaasee amma faranjiitti namni jaallatu ilaala. Dhugaa waaqa mucaan kun gaararrattis lafarrattis waan qajeelaadhaan jiraatadha namana jechuudha. Maaliif biyyi lafaa gaaga'amtuudha waan gaariin feetu garuu dhugaa waaqa mucaan sana mee ilaalame nama garraamii nama bakka gadi jedhee jireenya fakkeenya dhalootaa ta'uu danda'u ta'e isa kana yoo laaltan itti gammaddu jechuudha. Namoota ammoo waan akkanaa kana hojjetanii bakka an jira miti waan gatata kana hojjetan natti eenyumattuu tola jedheen fudhadhu ani gama kiyyaan jechuudha. Kanaaf baay'ee tokko nama jibbisiisaa nama gaddisiisaa isheenis hiriyaa ishee duraa sana dhiiste wal dhiisanii innis immoo ishee duraa sana dhiise kana intala ishee kana faana jechuudha. Intala ishee kana faana eegalee maal akka ishiin gootu hin beektu miti mana keessa akkamitti akka ishiin ajajju akkamitti akka jiraatu kana jaallata namni jechuudha. Maaliif dhalli namaa akkoo yoo waaqni sammuu kee qara godhee si uume malee sammuun kee kuni wal gadhiisee iddi sammuu kee kun wal gadhiisee taanaan bakkuma argetti si hajaja akkuma argetti deema. Makiinaa fireeniin cite of qabuu danda'a of qabuu hin danda'u. Maaliif fireeniin isaa suni citeera kan isa to'atuu danda'u. Gaafa qabanii dhaaban kan dhaabbachuu danda'u akka sana ta'eera waan ta'eef bakkuma argetti dhaqee lixa. Allayyaa hin lixaa. Karaatti konkolaataattiin bu'aa lubbuu namaan balleessaa lubbuu beelladaan balleessaa. Waa baay'ee jira jechuudha. Kanaaf namni abdii hin qabne namni barumsa hin qabne namni bal'isee yaannellee karaatti deemee lixuun beekani. Dhugaa karaatti deemee lixuun beekani. Amma fi yoo ta'e hangafti ijoo inni ta'e waaqayyoon sodaachuudha. Namni waaqayyoo sodaatee milkaa'aadha gammadee jiraata jireenya gammachuu jiraata akkasittidha kan jiraatu dhugaa. Kanaafi lakkaa isaan viidiyoo akkasii fokkuu kan hojjetan mucayittii ishii kanaaf jechuudha. Nafa reefu naa galeena jechuun maalumaaf akkas godhuun jedhaa ture dhugaa rabbii Yesuus sam. Waaqayyoon safuu nuuf dhiisu. Ani gaaffii natti ta'a viidiyoon isaan hojjetan yeroo hundumaa jechuun miidiyaa kanarraa garuu waan baay'ee argina. Isaaniitii ta'anii immoo namoonni akkanaa jiranii akkuma argitan kana jechuudha. Gin lakkaa kanaafidha kan akkas isheen gootu waynee
ይገርማል። እግዚአብሔርን በጣም ነው ገረመኝ። ደግሞ ይደብራል። waaqayyoon waa eeguu nagaan waa taasisu waan gaariitti akka jiraannu yaada keenya hundumaa sassaabee fedha isaan nu jiraachisu siniin jedhaa daawwattoota kiyyaa baay'ee na dabbaree na jibbisiisan. Ishee isaan kana fakkeenya godhachuun malee kan akkanaa guuteera laxaabban baay'ee jira baazawwee dhugaa dubbachuuf oo ta'e jechuudha. Kanaafi waaqayyo qaraatti hunduma keenya haa qajeelchuu siniin jedhaa. Turtii gaarii turee naaf jiraadhaa. Eebbifamaa barri keessanaa eebbifamu. እና ዋና ናጃይቤ ዱጋዋን መናጃይቤ ፈንድረት ዱበደቹ ሙጭቼ ከስ ነመት ፈካቱ ነው መቀጀላ ወይ ፈካታ እና ከናዳ ነጋና ታ ኤቢፋማ ያው ከነምኒ ዋን ኢትፈካተ ያሳ ዋንቴፊ ዋን መኑ ኢትፈካቱ ዱበና ነፍሴን ጅርቲፍ ማል ጀዱ ስለ ያ ኦሮሞ የዱ አከስ ያሰበ ኬኛ ሜ ዋቀዮን ዋቀጀልቹ እንዱመ ኬኛዩ ነጋና ታ አሲን